ولا في السماء وهو السميع. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خابجمتوتا في جالتمتوتا أبليوان إسلاما. Darsiin teenya tan arra insha Allah takka barnoonni keenya kan arra kan waliidhaan duba gartee xiinxaluudhaaf teenyu seenaa mucaa tokkootirra dhaabbannee duba gartee waan wal sattaruu jedhu waan wal dhoysuu jedhu duba gartee sanirraa dubbanna. Alhamdulillah, guyyaa lameen dabre keessatti waan Feesbuuka kanarratti deemaa jiru dubbannee turre. Duba gartee sanirraa shamarran duba gartee live ba'anii viidiyoo waraabuu kan wanni duba gartee nama ajabu, wanni nama ajabu silaa da'waallee goonaa jedhan, waan rabbii namatti himna, quraana barsiisnaallee silaa jedhani. Ajiib, ulamaan sanuu dura dhaabbachaa jirti. Garuu wanni nama ajabu gizee as baatee siyaasaan haasawaa jettee xiqqasho waan safuu nama qabu keessaa duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama haasattaru. Nuti numa dubbanna, numa dabarsina, ammoo nama qaceelchuun harka keenya hin jirtu duba. Sun hujii teenyaa miti. Hujii eenyuti? Hujii khaaliqaati, hujii rabbii ol aaneeti malee san hujii teenyaa miti duba. Hujii rabbii ol aaneeti. Hujii rabbii keessa seenuun dhoowwaadha duba. Rabbiin nabiyyii isaati dubbate alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? إنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. Ati wanni sirra jiru gaggeessi, dabarsi yaa nabiyyi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nuti ammoo isaan hisaabuun isaan qorachuun nu qabdii jedha. Kanaaf nuti ammallee dhaamsa dabarsuu hin lakkisnu. Ammoo abbaa fedhe qaceelcha rabbiin, abbaa fedhe jallisaa. Ana ka dubbatuu fi isin kana dhaggeeffatu hundaahu warra rabbiin isaan qaceelche keessaa nu haa taasisuun jaatuba. Obboleen kiyya kan islaamaa, dubbiin akka itti as aanu kana tahaa jechuu. Maalii gaafiitu dhihaate? Gaafiitu dhihaate. Mucaatu haadha isaa osoo badii hojjettu arke. Mucaatu haadha isaa osoo isiin badii hojjettu arke. Dubbiin ifa bahaadha, nama hundaahu ni galana fakkaata. Kana mucaan waan kanarraa dhukkubsate, waan kanarraa ciisa dhabe, waan kanarraa duba gartee garmalee garmalee mataan irraa dhukkube. Walii malaa maaf hin dhukkubsanne? Dubbiitu nama dhukkubsa. Maaf ciisan dhabne? Waan inni harkisanitu ciisa nama dhorka. Haadha si dhalte waan akkasiitirratti arkuu dhiisii, arraan tana intalan beeyne takka Isii badii hojjechuu jirtu yoo arkite ciisa si dhoorkiti duba. Maalayyaa haadha si dhalte duba. Ajiib duba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa mucaa Rabbi obsa kanneef. Mucaa Rabbiin sabrii kanneef duba. Ani wanni na ajjabe waa hunda daran imaana mucaan san qabu. Wallaahi al'aziim. Imaanuma inni qabutu ajaa'iba natti ta'e. Namni keenya, namni Oromoo kuni, wallaahi Rabbii kana hedduu ofirraa eega duba. Rabbii kana hedduu ofirraa eega. Waa garii tasilaa yoo hojjete sawaabatti arkatu, tasilaa yoo godhe Rabbi biraa galata guddaa itti arkatu, dhiiroo yoo waan kana godhe Rabbi naan gaafataa hii sodaaf irraa dhiisa. Duba mucaan dhaamsa naa kaayee, dhaamsa naa kaayee, dhaamsa kana gaa osoon Feesbuuka keessa deddeemuutiin arke. Yaa sheeka, waan akkanaatiin arkeeti Rabbi irraa na gaafataa hiyye. Haadha tiyya osoo isiin badii hojjettuutiin arke, amata meeqa osoon ijoolleetiin arke, waan kana amata meeqa guutuu dhoyseetiin taa'uun itti jiraati. Yaa sheeka, waan kana Rabbi irraa na gaafataa hiyye. Anilleen duba gartee as fuudhee, bismillaahi irrahmaan irrahiim, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillaahi wa alaa aalihi wa sahbihi wa man walaa, ammaa ba'du. Eega Rabbi faarsinee, nabiyyii isaat irratti nagayaa fi rahmata Rabbii buusne booda, akka itti aanu kana tahaan je'een. Nabiyyiin sallallahu alayhi wasallam hadiisa keessatti dubbatee, man satara musliman satarahu Allahu fi dunyaa wal aakhirah. Allahu akbar, Allahu akbar. Namni nama islaamaa tokko sattare, yaa Allah, namni nama islaamaa tokko sattare, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa satarahu Allahu fi dunyaa wal aakhirah, duniyaa fi aakhiratti isa sattara. Nama islaamaa, nama maalummaa isaan beeyne tokkooti, kan islaamummaa qoftii walitti qabdan, kan amantii qoftii walitti qabdan, kan firummaan, gosummaan, shanyummaan, foonummaan, aantummaan, biyyummaan, gandummaan isin jidduun jirre, namuma islaamaa kan laa ilaaha illa Allahu Muhammadun Rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam je'e namni sattare, fedhu haa beeku, fedhu hin beekin, Rabbi subhaanahu wa ta'ala satarahu Allahu fi dunyaa wal aakhira. Addunyaa salphachuu numaatii miti, addunyatti qaanya'uu numaatii miti duba. Addunyatti yoo salphatte hanga tokko bira salphatta duba. Yoo xiqqaatte namuma si beeku bira xiqqaatta malee nama si hin beekne biratti hin xiqqaattu. Garuu xiqqeenyi guddaan, salphinni guddaan xiqqeenya akhiraa sani, bakka duba gartee dhaloonni hundi Nabiyyallaahi Aadamirraa qabi alayhi salaam ilaa hanga yawma alqiyaamaa waan jiru hunda uumaa san hunda irratti qaanyaa'uudhaatiitu duba gartee qaanyi. Rabbi nu haa sattaru. Nabiin sallallahu alayhi wasallam akkana je'e duba. Maalayyaa haadha teetiin jeen, haadha si dhalte, garaa keessatti baatii 9 si baadhatte, si jechaa beelooytee dheeboottee si guddiste, ah jettee duba gartee ciisa dhabde. Waytaa ati ala kana gabbaatu waan babbareedaa ifii arkatte siifi achi dabarsite, if bira kuchiiste, kasilaa uffattee bareeddee deemuu barbaaddu ilma kiyyaaf jettee achi sii keeyse duba. Wanni biraa hafee hafu, baatii 9 garaa sii keessa teeysee deeydeyni kun duba gartee bareedummina sii kana irraa fuudhee, sifaa isii jijjiiree, ciisa isii dhoorkee, mudhii isii kute duba. Takkittiin san qoftiinuu ni geeysiin jeen duba. Ka nabiin sallallahu alayhi wasallam nama islaamaatu sattaraa jedhu, maalayyaa haadhateetiin jeen. Ati misxira kana waggaa dila kana guutuu fi qabdee deemuudhaaf galata guddaa Rabbi biraa qabdaan jeen. Mucaan duba gartee ni boo'e obbolee. Dhugumatti dubbiitu nama boochisa. Dhugumatti dubbiitu nama boochisa. Dhugumatti dubbiitu waan ati yoo dhugaan qalbii qabaattee akka ati imimmaan fi qabdu sin goone duba. Dhugumatti mucaan ni boo'e duba. Yaa mucaa, ati eebba qabda, ati barakaa qabda. Kan haadhumatee tana akkana duba gartee ilaa arra dhooysitee akkana teessin barakaa qabdaati, Rabbi si haa barakeessu jeetiin du'aayii godhee fi gaggeesse mucaa duba. Ammoo alhamdulillah, maqaa isaatillee natti hin himne, hin beekullee, anillee barullee hin barbaadullee duba. Wanni ni waan kana asirra fidee fi waan akkanaa hedduutu jira duba. Waan akkanaa waan deemaa jiru hedduutu jira. Kan nuti hin beekne, kan Rabbiin qofti hin beeku duba gartee. Yaa obboleettii tiyyaa, Badii meeqa hojjatte, garuu Rabbiin si sattare. Bakka salphinaa meeqa dhaabbatte, garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sin xiqqeessine. Ammoo Rabbiin dandayaadha beeki. Gizee ati badii hojjattu san si qabu. Rabbiin dandayaadha beeki, gizee ati badii hojjattu san musiibaa sirratti buusu. Garuu Rabbiin sitti hin jarjarre. Rabbiin sitti hin jarjarre. Waa meeqa hojjatte, waa meeqa laaqqatte, waa meeqa keessa seente. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sitti hin jarjarre duba. Yaa obboleetii tiyya, yaa obboleessa kiyya, osoo Rabbiin hanga si jaalatu beeyte, osoo Rabbiin hanga inni si fedhu beeyte, osoo Rabbiin hanga inni garaa si laafu beeyte, osoo Rabbiin hanga inni fissi qabu beeyte, osoo Rabbiin hanga inni fissi dhiheessu beeyte, wallaahi badiin hojjettu. Wallaahi badiin hojjettu. Rabbiin ati badiitti hojjechu jirtu kun beeki, isa ummata sirra daran humna qabu, ummata sirra daran dandeettii qabu, ummata sirra daran jabeenya qabu, ummata sirra daran gurguddaa, ummata waa hundaanuu si caalu. Isaan wayita isaan daangaa darban sakandii takka keessatti Rabbiin isa dhabamsiise duuba. Ammoo Rabbiin rahmata sii godhe. Maaliif si jaalataafi duuba. Beeki, Rabbiin si jaalataafi. Inna rahmatii sabaqat ghadabii. Rahmanni kiyya gara laafiintiin tiyya. Ani siif tola ooluun kiyya dallansuu tiyya caaltee jaantu. Mahmaa kaan, hanga feete badii hojjedhu, hanga feete dilii hojjedhu, hanga feete daangaa Rabbii tarkaanfadhu, hanga feete waan feete waliin laaqe, abadan wanni ati hojjette sanii rahmata Rabbiitirra hin guddatu, wallaahi. Rahmata Rabbiitirra hin guddatu, wallaahi. قال ومن يقنط من رحمة ربي إلا الضالون. Rahmata Rabbii guddaa irraa namni garaa muratu hin jiru isa jallaa tahe malee. Nama jallaa, nama Rabbiin ati kiyyaa miti, sin beeku je'ee uf je'ee tufee darbe malee, namni rahmata Rabbiitirraa garaa muratu abadan numan jirre. Beeki, rahmata Rabbiitirraa garaa muratin. Rabbiin isa haadha si dhalte, abbaa si dhale daran garaa sii laafa. حكى ابن القيم الجوزي، Imaam Ibn Qayyim Al-Jawziin kitaaba bareedaa tokko keessatti dubbatee, intaloo takka seenaa isii gaffide. Muciyoota intaloo takka seenaa isii gaffide. Intaloon tuni maal gootee, mucaa isii duba gartee mana keessaa dhoytee ariite duba. Mucaa isii, mucaa dhalte kana mana keessaa dhoytee ariitee hulaa itti cufte mucaa kana. Wayita hulaa itti cufte, mucaan eega gabbee booda duba gartee ol deemee gad deemee bitaa mirga je'ee bakka dhaqu dhabe. Ijoollee daa'imaa ni booye, booyee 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 firraa akka ta'u dhabe. Bakka dhaqu gizee dhabe, firraa huluma itti cufamte san jala mataa isaa kaayee hirribatti qabe duba ni rafe. Haati daqiiqaa xiqashoo turtee duba gartee wayita aarri kun irraa bu'e, mucaadha ni dhalte, garaan kun hin dandahuti, yaa'u ilmi kiyya kun eessa narraa dhaqee jetteeti. Wayita isiin hulaa bantu mucaan isii achi jala rafu jira. Hangam takka garaa nama balleessa mucaan kun, hangam takka garaa nama laaffisa! If qabuu dadhabde haati duba. Haati reefu dallantee mucaa san ariite, imimmaan bakka kanaa dhufee irraa gayyaa'e gadhiiste imimmaan duba. Mucaa kana lafaa fuute haati, ifi qabde. Yaa ilma kiyya, ah je'eetiin si dhaleetii, eessa narraa dheeyxaa, eessa narraa dheeyxaa? Ati gizee na waa dhiisi siin je'e yoo dhiiste, yoo na aarsuu baatte, wahiin akkana si godha. Yaa ilma kiyya, maa akkanatti garaa na balleessita jetteeti fuutee duuba gartee fi qabdee mucaasii kana sik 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 jettee boocha duuba. Dubbiitu dubbii nama boochisaate obboleen. Imagine, ati ilaali mee mucaa kan gizee akkasitti argite. Gizee inni hulaa jala akkasitti duba gartee dhukkeessan keessa mataa lafa kaayee ciisu. Ibnul Qayyim al-Jawziin dubbii tana fuudhee qissaa takkaa wajji wal qabsiise, hadiisa sahiha nabiyyi irraa sabate irraa alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa sahiha nabiyyi irraa sabate wajji wal qabsiiseeti dubbate. Gaaf tokko intaloon nabiin sallallahu alayhi wasallam sahaabaa isaati wajjin akkana dhaabbachuu jira. Osoo dhaabbachuu jiruuti intaloon takka duba gartee fiigaa dhufte. Maal gooti? Bakki bakka lolaati duba gartee, bakki bakka lolaati. Lolli lolee lolamee xumuramee, nabiin sahaabaa dhaabbachuu jira alayhi salaam. Intalti takka dhufteetii mucaasii kana barbaaddi. Kana ni fuuti, kasiitii ni dhiisti. Kanaas ni fuuti, kunis kasiitii mi, kaanis ni fuuti, kasiitii ni dhiisti. Boodarra osoo jettu, osoo jettu, aakhir numarratti mucaa isii harkatte duba. Mucaa isii harkatte, mucaa harkatte kana fuutee fi qabde duba. Hogguu kana nabiin sallallahu alaihi wasallam akkana laalee, sahaabaa isaatiin laalaa jeen. Ni laalan. Intalti tuni mucaa kana ibidda keessa ni darbitii jeen. Sahaabaan hundinuu, yaa ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam, laa laa, hin darbitu, akkamit darbiti? Haadhaa bar, haadha ni dhalte. Ergamaa rabbi, akkamit darbiti? Hin darbitu jaaniin alayhi salaatu wassalaam. Hogguu kana nabiin sallallahu alayhi wasallam maal jee? Lallahu arhamu bicibaadihi min alwaalidati biwaladihaa. Haa, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaatiif garaa laafa, gabroottan isaatiif rahmata godha, gabroottan isaanii jaalata hanga haati ilmoo jaalattu daran jedhe nabiin sallallahu alayhi wasallam. Idan yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, mahmaa kaan, mahmaa kaan, badiin tee hanga feete haa guddattu, badiin tee hanga feete haa guddattu, badiin tee waan feete keessa seeni duba, ammoo rahmata rabbiitirraa garaa muratin. Khalaas, ani kanaan godhe, ani saniin godhe, ani akkanaan godhe, wiliin booda ani rabbiin nan jaalatu, ani warra azaabaati waan jedhu mataa kee kanatti hin himin. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, rahmata rabbiitirraa garaan fagaatin. Laal, gaaf tokko intaloon takka badii hojjatte, badii hojjatte, if qabuu dadhabdeeti badii hojjatte duba. Maqaan isii Ghaamidiyyaa ja'amti, maqaan isii Ghaamidiyyaa ja'amti. Erga badii hojjatte booda, erga duba gartee waan itti seente seente booda, sheenaan isii qabe. Intala tana sheenaan isii qabe, ni qoccaamte. Ah jette, yaa boo, maaliin ta'e? Maalumaan mudadhe? Salphina akkam keessaan seeneef hin jette duba. Nabiyyii rabbii bira dheeyte alayhi salaatu wassalaam. Fuula isaa dura dhaabbatte. Yaa nabiyyii rabbii, ani zinaarraa hin garatti godhadheeti, haddiinarra dhaabii. Allahu akbar! Imaana akkami, jabeenya akkami! Yaa nabiyyii rabbii sallallahu alayhi wasallam, ani zinaarraa hin garatti godhadhee jira, diqaalaatu garaana jira, haddiinarra dhaabi. Nabiin sallallahu alayhi wasallam awwalu kalimatin qaala laha, jechi inni dura durso je'een maali? Irraa garagalee, rabbii kee sodaadhu, ittaqillaaha wastaghfirii, rabbii sodaadhuutii deem, gama rabbii keetii deebi. Unzur, rabbi sodaadhu, deemii tawbadhu, rabbi sodaadhu, gama rabbii keetii deebii, rabbiin siif araarama jeen duba. Intaloon ta ajaa'ibaati, intaloon ta ajaa'ibaati. Imaanni isii high level, imaana guddaatu, imaana cima. Hanga feete haa hojjettu, garuu jechi nabiyyii rabbii isii qubsuu dide alayhi salaatu wassalaam. Jechi nabiyyii rabbii isii qubsuu dide. Hogguu kana, yaa rasuulallah sallallahu alayhi wasallam, akka Maa'iz ibni Maalik deebistetti na deebisuu barbaadda? Abadan, ani zinaarraa hin garatti goradhee jiraa, haddiinarra dhaabi jetteen. Hogguu kana nabiin sallallahu alayhi wasallam, amma intalti tun dubbii irra deddeebite. Yeroo san keessatti nabiin sallallahu alayhi wasallam abbaan amantii, abbaan shari'aa isa qaadii bira kutee ergamaa rabbiiti, daanyaadha nabii sallallahu alaihi wasallam. Ammaas intaloon tun hawaasa guutuu duratti akka badii hojjatte ragaa irratti baate. Hogguu kana nabiin sallallahu alaihi wasallam, deemii dura dhali jeen dura. Baatii 9 dhaltee, baatii 9 booda mucaa kana qabdee fidde duba. Yaa ergamaa rabbii, dhaleetiin jiraa jetteen alayhi salaatu wassalaam. Baatii 9 lakkaawe. Maal jeen nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam? Deem, mucaa kana luysisi, hanga inni waa liqimsuu eegaluu fidii hojjeen. Dhugaa, ijoolleen duba gartee gaafa dura dhalattee waa nyaachuu hin dandeessu, aannanuma dhuydi duba. Ijoolleen aannan kana duba gartee lakkistee irraa muramuudhaaf yoo akkam xiqqaate waggaa 2 fudhata, harma haadhaa dhiisuudhaaf duba. Waggaa 2 guutuu mucaa kana luysistee luysistee, gizee inni mucaan jabaate, waan akka daabboo takka harka keeyseeti ergamaa rabbiitiif fitte alayhi salaatu wassalaam. Yaa nabiyyii rabbii, kunooti Dhali jette dhale. Mucaan hanga duba gartee harma luuguu lakkisuu luuysisinaan jette luuysisee sitti fideeti yaa nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam kunoo jettee dura dhaabdedu. Wayta kana nabiin sallallahu alaihi wasallam nama mucaa kana guddisu itti godhe duba. Nama mucaa kana guddisu itti godhee, nama mucaa kana nafaqu itti godhee, isii tana duba gartee mormaa gad awwaalee, dhagaan mataa cafaqanii duba gartee haddii irra dhaaban. Warreen duba gartee haddii san keessatti argame keessaa tokko Khaalid ibn al-Waliid ture. Wayta fuudhee dhagaan dhawu, dhiigni intalarraa faca'e fuula Khaalid irra dhufe duba gartee. Fuula Khaalid irratti gizee faca'u, Khaalid dhiiga ofirraa haqee sheexaantitti jeen duba. Isii tana jechaan tuqe nabiin sallallahu alaihi wasallam, mahlan yaa Khaalid. Yaa Khaalid, lakki lakki hin jeen jeen. Akkas hin jeen, laqad taabat tawbatan law wussi'at ala ahli al-ardi law qussimat ala ahli al-ardi lawasa'athu. Yaa Khaalid, akkas hin je'in, intaloo tun gama rabbii deebite, deebiinsa takkaa tawbaa osoo warra addunyaa tana keessa jiru hiran tan wal geessu deebite. Yaa Khaalid, akkana hin je'inii je'eenii bar nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam. Dubbiin nabiin maal jeen? Intaloo tanaan gizee isin badii hojjettee dhuftee, deem rabbi sodaadhuutii tawbadhuu je'een. طيب boleetii tiyya zinaa dalayte, obboleessa kiyya badii hojjette, wahii namuu si beekaa rabbi malee nam tokko sin beeku bar, nam tokko sin beeku rabbi malee. Sa'aati badii hojjettu san, sa'aati daangaa rabbii tarkaanfattu san, kasi beeku isuma tokkicha qofa duba. Inni gizee ati wayta badii hojjettu san si sattare, yoo ati dhugaa waan sanirraa tawbatte, yoo ati dhugaa waan sanirraa qulqullooyte, qalbii qulqulluudhaan harka qulqullaawaa rabbitti ol qabdee, yaa rab, yaa rabbi, ani badiin hojjedhe, yaa rabbi, akkanaan tahe, ifumaan qabuu dadhabe, ittiin deebi'uu, naa araaramii jettee, ati harka kee rabbitti ol qabdee ijateetiin imimmaan dhangalaaste, wallaahi rabbiin harka san qullaa deebisuu ni qaanfata. Rabbi abadan abadan rabbiin ni qaanfata wallaahi. Atummaa waan san lakkisi, qalbii qulqulluun jibbi, irraa buqqa'i, ittiin deebi'uu je'i, rabbiif ballama seeni, wadda'adhu, xaharadhu, tawbadhu, raka'aa 2 salaati, bakka nam takka sin arkinetti duba gartee rabbii keetitti booyi, harka kee rabbitti qabadhu, yaa rabbi je'i, yaa rahmaan, yaa rahiim, maqaa gaggaarii rabbiitiin kadhadhu, yaa rabbi nin dogongore je'i. Na'am, ati ilma namaatii dogongorte, ni nyaatta, ni dhuyda, fedhinnaa qabda, tahame aannan gannaqame hambaa dhaqqabatan, wanni takka tahamee dabre hin deebi'u, tahame kute duba, tahame kute. Ammoo wanni sirraa eegamu maali? Atummaan duba gartee dhugaan tawbadhu, yaa rabbi je'i, rabbitti booyi, wallaahi rabbiin siif araara. Gaaf tokko nabiin rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaatiin taa'u jira masjida keessa. Sahaabaa isaatii wajjin osoo masjida keessa taa'aa jiruuti, obboleen kiyya, jaarsi tokko kan duba gartee umriidhaan kutee jiru, rifeensa isaa kana keessa gurraacha waan jaamu hin jiru, rifeensi akka jirutti arraawee jira. Dulloommina irraa kan ka'e kan nyaarri ijatti gaccabee jiru, dulloommina irraa kan ka'e kan ulee qabatee gollaawaa deemu, nama umriin isaa dheeraati duba. Jaarsi kun duba gartee nabiyyi Muhammaditti dhufe alayhi salaatu wassalaam. Yaa Muhammad je'een sallallahu alayhi wasallam, mee akkam arkita nama ijoollummaa isaatirraa qabee ilaa hanga akkanatti dulloomuu badii hojjetu kanaan maal jettaa jeen. Yaa'anii gurbaan kun osoo badii hojjetuuti dulloome. Osoo dilii dalaguuti duba gartee umriin itti kutte, yeroon isaas geesse duba. Rabbi isuma sattare duba. Mee akkam jettaa je'een. Gurbaan kun waan badii ja'amaa takka hin lakkisne jeen bar. Waanuma dilii ja'amaa tan inni hin hojjetin hin qabu, hunda hojjete. Hulaa dilii ja'amaa tan inni hin seenin takka illee hin qabu, hunda seene. Nabiin sallallahu alayhi wasallam, tashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anni rasuulullah. Ati dhugaan ragaa ni baataa akkaan ani ergamaa Rabbii tehe. Rabbiin haqaan gabbaramaan isa malee akkan jirre akkaan ani ergamaa isaa ka dhugaa ta'e ragaa ni baataa jennaan na'am anni ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa annaka rasuulullah. Hogguu kana duba gartee nabiin sallallahu alayhi wasallam maal je'een badii itti jirtu lakkisiitii tawbadhuu deebi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif araaramaa je'een. Hogguu kana gurbaan ajaa'ibe fudhachuu dide jechaa kana yaa ergamaa Rabbi alayhi salaam wagadaraati wafajaraati ballamaan ani diige daangaan ani tarkaanfadhe dilii xiqqoo tiyya guddoo dilii tiyya ijoollummaa irraa qabeetaniin ilaa ammatti dulloome dhuguman Rabbiin naaf dhiisaa jennaan ee wallaahi sii dhiisa badiitti jirturraa qulqullaawi tawbadhu gama Rabbii deebii jeen. Hogguu kana jaarsi kuni Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar jechaati duba gartee fiigaa kute. Kanaaf duba gartee obboleen keenya wal sattaruu aadaa haa godhannu wal dhoysuu aadaa haa godhannu. Mahmaa kaan badii hojjette namatti hin himin abadan. Hojjetteemi Rabbitti himadhu gama Rabbii deebi. Ammoo beeki akkuma Rabbiin ghafuurur rahiimitti shadiidul iqaabi beeki. Shadiidul iqaabi beeki Rabbiin akkasumatti qixaanni isaatis jabaa duuba. Yoo toobachuu baatan diliin tun qalbii namaa hagooydeeti waan sanirratti haatimaan akka siin banneetu sodaatama waan ta'eef duba gartee kanaaf gama Rabbii haa deebinu baatii Ramadaanaatiin nu dhufu jiraati Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra baatii Ramadaanaa tana duba gartee kheyriin simatee hujii babbareedduu keessatti hojjetee Rabbitti itti dhihaatee Rabbiilleen irraa qebale nu haa taasisuun isiniin jaa. Dhumarratti obboleen keenya yooniin haqa qunname Rabbirraahi yoon doongares nafsiyaa tiyyaa fi sheexaanarraahi insha Allah guyyaa baruu kheyrii biraatiin duba gartee waliin nu haa deebisu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Inshallah warreen gaafii qabdan yoo jiraattan inshallah daqiiqaa 10 qaba. Daqiiqaa 10 tana keessatti gaafii teessan deebisuuf hin tattaafadha inshallah. Warreen gaafii qabdan yoo jiraattan waan amma dubbanne kanarratti duba mata duree biraa ajandaa biraa keessa osoo nun neeyne waan amma dubbanne kanarratti inshallah yoo gaafii qabaattan gaafii teessan hin deebisa. Isin hundinuu galatooma galatooma. Rabbiin jazaa keessan jannataan isiniif haa deebisu inshallah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jazaa keessan jannataan isiniif haa deebisu. Dhumarratti waan amma dubbanne kanaa wajji wal qabatee duba garte yoo gaafiin jiraatte inshallah gaafii teessan isiniif deebisuuf qophiidha. Daqiiqaa 10 keessatti inshallah. Yaa yoon fi gaafiin kan hin jiraanne taate inshallah. Amiin amiin. Yaa galatoomaa isin hundinuu hundi keessan galatoomaa anillee rabbeechaa isin jaaladha wallaahi rabbeechaa isin jaaladha. Rabbeechaa isin jaaladha rakkoon teessan rakkootiyya gammachuun teessan gammachuutiyya harkachuun keessan naafis harkachuu dhabni keessan dhaba kiyya isin beelaa'uun na beeleessa isin dheebochuun na dheeboysa isin yaadda'uun na yaaddeessa gaafa isin gammaddan isiniin gammada duuba waaniin isin jaaladhuufiin isiniif booya duuba. Waaniin isin jaaladhuufi waan Rabbiin jaalatu isinitti hima. Waaniin isin jaaladhuufiin guddina keessan fedha. Guddina keessan barbaaduufin halkanii guyyaa ciisa dhabe duuba. Kanaaf inshaallah galatooma inshaallah Rabbiin isin haa kabaju. Rabbiin isin haa ulfeessu. Jazaakumullahu khairan. Nama osoo beekuu badii dalagu Rabbiin naaf araarama jee namni kun akkamitti ilaalama? Nama osoo beekuu badii dalagu. Obboleessa kiyya wanni bakka tana jiru maali? Abbaan fedhe gizee badii dalagu beekaan jaamu. Tana hubadhu. Abbaan fedhe sheekni fedhe aalimni fedhe beekaan fedhe wayita inni badii hojjetu beekaan jaamu yeroo san keessatti. Maaliif? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti dubbatee إنما التوبة على الذين يعملون السوء بجهالة namni tawbaan irraa qeebalamtu isaanan badii wallaalaan hojjetanii jaa isaanan badii wallaalaan hojjetanii jaa Abdallah ibnu Abbaas aayata kana gizee fassaru maal ja'a abbaan fedhe gizee badii hojjetu saasan keessatti inni wallaalaadhaa ja'a ajiib yaa sa'aa duba gartee sa'aa duba gartee inni badii hojjechuu jiru san keessatti wallaala. Fakkeenyaaf amma namni farshoo gizee dhugu farshoon haraamii namni hin beekne hin jiru. Garuu gizee dhugu san namtichi san halaali jee halaalii yaadaa dhugutti hin jiru. Lubbuu isaa qabuu dadhabeeti dhugu jira malee. Namni gizee sagaggaalummaa hojjetu sagaggaalummaan akka haraam taate dhibbaa dhibba beeka duba. Garuu sa'aa waan san hojjechuu jiru wanti tun naaf halaalii je'eetii miti hojjechaa jiru lubbuu isaa qabuu dadhabee hojjechaa jira. Maaliif? Baduma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haraam godhe waan Rabbiin haraam godhe hunda namni halaalitti yoo yaade ni kafara waan ta'eef. Namni wanti kun halaalii je'ee yaadaa waan san yoo hojjete san amantii keessaa hubee jira. Haaretti as deebi'ee shahaadaa qabatee toobachuutu irra jira duba. Kanaaf namni beekaa badii dalagu hin jiru. Saa inni waan san dalagu san keessatti wallaalaadha jaahila. Wanni san haraam akka ta'e osuma beekuu lubbuu isaa qabuu dadhabeeti hojjate. Ammoo akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duba gartee غفور رحيمتي شديد الإقاب جنة إن شاء الله الله تعالى أعلى وأعلم. Namni tokko erga badii erga Rabbiin subhaanahu wa ta'ala badii isaa araarameefin booda maaliifi haddii du'aa irra dhaaban sheekh? Gaafii bareeddu duba. Gaafii bareeddu. Haddiin tuni akkaataa itti dhaabbattu qabdi. Haddiin tuni akkaataa itti dhaabbattu qabdi. Haddii ammas namni dhaabuu danda'u mootummaatu dhaabuu danda'a malee mootummaatu haddii namarratti dhaabuu danda'a malee namnummaan miila lamaan deemu kun haddii namarratti dhaabuu hin danda'u duba. Garuu akkamitti sadarkaa haddiitirra dubbiin geessii waan ja'atu akkamitti sadarkaa haddiitirra dubbiin geessii waan ja'atis laaluun barbaachisa. Takkaffaadha badiin namtichi hojjate san badiin namtichi hojjate san yoonii fi duuba gartee mootummaa bira dheeyxe ragaa qabatamaa wajjin fakkeenyaaf namni tokko osoonii fi zinaa hojjetu arkama. Zinaa hojjechuun isaa kuni dubbiin tun yoo mootummaa bira dheeyxe takkaa namni isaa zinaa hojjetu arke ragaa qabatamaa wajjin dhaqee mootummaa bira geessee kunooti namni kun waan akkanaa hojjetee ja'amee yoonii fi ragaan irratti bahame yeroo san keessatti toobaan isaa hin jirtu haddii malee. Maaliif mootummaan dhagee biitti dhageesse wayita san duba gartee haddii takka waan badii isatti muramuu qabdu mootummaatu godhaa jechu. Yoo nama dardaraa ta'e dhibba garafamee waggaa tokko biyyarraa fageeffama. Yoo nama fuudhee jiru taate ammoo dhibba garafameeti ajjeefama. Mataa gadiin duba gartee awwaalamee dhagaan cafaqameeti ajjeefama. Haddiin isaa akkana. Sharxii maalirratti dubbiin isaa mootummaa bira dhaquudha. Maaliif haddii tana mootummaa malee dhaabuun dandeenye yoo kan jettu taate namni ati haddii irra dhaabuuf deemtu kun namni kun gosa qaba, shanyii qaba, ilma namaati, ilma haadhaa fi abbaa qabu duba gartee. Yoonii fi mootummaa waan kana kan raawwatu taate namni mootummaadhaan loluu danda'u hin jiruti. Mootummaa guddoo tanaan gosti ta'e guututti yoo baate waa takka fiduu hin dandeessu. Garuu ammoo sheekni gandaa tokko yoo haddii irra dhaabe yoo nama kana. Sheekni gandaa tokko yoonii fi haddii irra dhaabe yoo fuudhee badii dalage zinaa jettee fuudhee mormaa gad awwaalee yoo fuudhee ajjeese yoo gosti namticha kanaa lubbuutu irraa ajjeeffame. Namni irraa ajjeeffame osoo hin danda'u waan jedhu duba gartee ulamaa'iin lafa kaayan duba. Kun jecha ulamaati. Jecha Alii Sufyaan osoo hin taane jecha ulamaa'ii Islaamaatiin sitti himaa jira duba. Kanaaf duba gartee haddii mootummaa malee haddii mootummaa malee namni namarra dhaabuu danda'u hin jiru jennaan duba gartee Allahu ta'ala a'laa wa alam. Yeroo san keessatti Rasuulli alayhi salaam gaafa intalti dhuftee badii kana itti himattu inni mataan isaa maal ture mootummaa ture nabiin sallallahu alayhi wasallam. Yeroo san keessatti mootummaa islaamaa ture mootummaadha inni mataan isaa nabiin sallallahu alayhi wasallam. Kanaaf duba gartee waan kana hojjetan nabiin sallallahu alayhi wasallam. Nama deyniin namaa irra jiru kafaluuf nama san hin beeku akkam godhaa? Ulamaa'iin duba gartee waan kana laalanii akka ja'an duba gartee namni deyniin namaa irra jirtu namni deyniin namaa irra jirtu hanga dandahutti nama san iyyaafachuudha qabaa ja'an duba. Nama san iyyaafachuu qaba. Osoo hin iyyaafanne akkanuma dhabee jechuu hin dandeessu. Nama san iyyaafattee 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 erga dhabde booda Maallaqa namticha sanii hanga deynii irraa fuute san irraa sadaqattaa jedhan. Allahu ta'ala a'laa wa a'lam. Namni kiristaanaa tokko ati amantiin qabdu yoo naan je'ee ani lakkii muslimaa je'ee yoon irra darbee na jeeqe nama kanatti yoon itti mufadhee oodeen amma ramadaanii dhufe isa dubbisuun dirqamaahi. Awalan duba gartee namni ati ooddeeni rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa sirra laalu nama islaamaati. Nama islaamaati duba. Nama islaamaa akka keetii kan salaatu kan sooman nama akkasiitiin ooduun haraama duuba gartee. Garuu namticha kanaan yoon oodeen na jeeqee jette yoon oodeen rabbiin naan gaafataahi jette rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sin gaafatu kuni bifa shari'aatiin gizee laalu. Ammoo akhlaaqatti gizee deebitee akka namni islaamaa kun nama hamaadha namni islaamaa kun nama akkanaatii akka duba gartee jee olola sirran oofne yoo dubbiste irra gaarii fakkaata wallaahu ta'ala a'laa wa a'lam. Namni booda toobannaa nurraa usaa je'ee badii dalage kun akkamitti ilaalama? A'aa. Kuni duba gartee laayina diimaa dabree jennaan. Kuni daangaa dabree jennaan. Kuni hin beeku malee ibidda gubbaa deemu jiraa jennaan. Maaliif ati rabbi wajjin awwalan duraan durso ballama hin qabdu beek. Rabbii wajjin ballama hin qabdu. Bima'naa rabbi guyyaa akkanaatiin addunyaa irraa deemaa hin beektu. Guyyaa ati addunyaa irraa deemtu maaliif beektaati? Abalu du'ee numa dhageenya malee abalu guyyaa kana du'aan beekamee wanni katabamee jiru tokko illee hin jiru. Kanaaf duba gartee kuni hedduu sodaachisaa kuni waan hedduu nama sodaachisaadha duba. Osoo arraan ta'uu badha baruun ta'uu badha sawfa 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 wili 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 osoo jiru meeqaan tamii kute duba. Kaatimaa hin balleessinii jennaan kanaaf kuni namtichi karaa badaa karaa fokkotaa karaa nama sodaachisu irra deemu jira toobachuudha qaba wallaahu ta'ala a'laa wa a'lam. Namni islaamaa tokko osoon an sitti isatti hin balleessin yoo natti mufatee narraa of qabe dirqama ani isa dubbisuun qabaahi. Ee isa dubbisuu qabda. Assalaamu alaikum jeenii waan biraa dhabde. Dirqama waa hunda teessee walii gad naqachuu hin qabdu ammoo wayta isa arkite salaamtaa irratti qara'uun dirqama duba gartee. Shari'aa wanni jechaa jirtu waliin hin oodinaahi jechaa jirti malee duba gartee dirqama ati dubbiite hunda isa gad naqachuu hin qabdu. Ammoo nagaa gaafadhu. Assalaamu alaikum jechuun inni dirqama keeti inni illee siin jechuun. Aamiin hunda keessanuu galatooma inshaallah. Ragaan namni tokko gizee badii hojjetu nam meeqa ta'uu qaba nam afur ta'uu qaba duba. Ragaan nama afur tahuu qaba duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana suuraa Nuur keessatti dubbatee maal je'e isaannan warri isaanii badii osoo hojjatanii arkanii duba gartee raga'aa ragaa nam afur hin finne badii irra dhaabaa hijee duba garafaa hijee saddeettam garafaa ati amma fakkeenyaaf nama tokko isaa zinaa hojjetu arkita dheeyxee abalu zinaa hojjete yoo jettee saddeettam garafamta maaliif jennaan ati nama sanirraa duba gartee rakkoo dhuunfaa qabaachuudhaan mala duba rakkoon takka isin jidduu jiraachuudhaan mala takka olola roofuu mala tanaaf ragaan ta'e kophaatti fudhataman qabdu duba. Namni ammoo duba gartee nama afur fiduu qabda. Ragaan nama afuri gabaabumatti wallaahu ta'aala a'laa wa a'lam. Nama dirqamaan badiin irra gahoo akkam godhanii gaaffii bareeddu gaaffii bareeddu namni dirqamaan badiin irra geesse kuni duba gartee dirqama waajiba duba gartee namni kun yoo badii isa hojjechiise rabbiin isarra laalu. Rabbiin gafuurun rahiimi araaramaadha tola ola. Namni kun dirqameeti duba gartee dirqamee sodaachifamee yoo waan akkanaan goone yoo waan akkasiin goone jee dirqitti duba gartee fakkeenyaaf dhalaa dirqitti gudeedu shamarran dirqitti gudeedu Shamarran duba gartee dirqiitti waan hin taane sodaachisanii hojjechiisu. Kuni duba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isii irra laalu. Maaliif dirqamteeti? Lubbuu isiitirra sodaan dhufeeti duba gartee kan badiin hojjetame. Kun akkasi. Namni janaaf ta'e tokko qaama dhiqatu malee salaatuu ni ta'a hin ta'u. Namni janaaf toynaan dirqama qaama dhiqachuu qaba. Namni janaaf toynaan dirqama qaama dhiqachuun isarratti waajiba irraa hafiinsi hin jirre. Yoo bishaan dhabame malee. Sigalee yoo bishaan dhabame takkaa duba gartee yoonii fi nama gaa qaamni isaa kuni dhukkuba qabutu jira. Yoo bishaan tuqe kan du'u fa'a takkaa madaafaa qabdaati. Madaafaa qabda gaa. Madaa san yoo bishaan tuqe duba gartee lubbuu teetirra miidhaan guddaan gahuun ni mala. Alaa kulli haalin namni silattuu qaamni isaa dhukkuba qabu madaa qabu haadha warraattuu ida'amuu hin danda'amu kuni uzruma ulamaan lafa keesse. Ammoo namni janaab toynaan qaama dhiqachuun dirqama. Bakka tana duba gartee gaafii hedduutu jira. Gariin namaa namni janaab taa'eetuma yoo waddaatee salaate ni gahaa jira. Laa namni janaab taa'ee wadda du'achuu qofaan salaan isaan jiru. As-salaatu baaxil salaan isaan jiru nama san. Ifiifuu janaab taa'ee jira duba. Wudu'aan janaab ta'an hin buutu. Qaama dhiqatan malee. Garuu akkamitti janaabtaa dhiqatanii waan jedhu namni gizee dura dursoo janaab ta'u akka nabi irraa nu geette alayhi salaatu wassalaam qaama isaa saalaa san erga dhiqee booda qaama isaa saalaa san erga dhiqee qulqulleessee booda duba gartee achi booda wudu'a isaa waddaata akka salaataaf waddaatutti erga wadda'ateen booda duba gartee maal godha bishaan fuudheeti rifeensa isaa kana hunda keessa qoqqotee naqee achi booda gama mirgaatiin hugguu sadiifin naqee gama bitaatiin hugguu sadiifin naqee achi booda gubbaarraa figgan naqee dhuma gizee bahu deemu miila isaa dhiqeetii baakuni akka nabiyyi irraa sabatetti alayhi salaatu wassalaam. Nama waan namaa fudhatee eegasii deebisuuf saalfate akkam godhanii? Waan namaa namni fuudhe saalfachuun hin jiru, dirqama deebisuu qaba. Waan namaa yoo fuudhe dirqama deebisuu qaba. Obboleessoo, toobaan tuni sharxiin isii afuri shaniis warri jeenii jira. Toobaan isii duba gartee sharxiin toobaa afuri. Afuranirraa sadii ta rabbiiti, takka tan ilma namaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan siif ilma namaa jidduu jiru isan galchu. Tana beeki. Ta isaa Rabbiin sii dhiisuu danda'a. Ta isaa sii fi isa jidduu sii dhiisuu danda'a. Ammoo waan sii fi ilma namaa jidduu jiru Rabbiin sii dhiisuu hin danda'u yoo abbichi sii dhiise malee. Maaliif haqa wanni Rabbiin akkana godheef isaatu Rabbiin haqaa haqatti dalaga Rabbiin tokko tokko kan miineefi duba. Tasaa Rabbiin sii dhiisuu danda'a. Ammoo haqa ilma namaa nama san barbaadeetuma kan itaaf saalfachuun hin jiru. Nama walitti mufadheen hin qabaa bilbila kiyya hin kaaftu itti dawwalee na diddee ani dhiifama godheefii jira. Maashaallah akka bareeda dhiifama gooteef takistii itti godhi takkaa meseeje ergiif assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu obboleetii tiyya afoonaa lillaahi jein. Akka ummatti duba gartee itti bilbilteen kaastuu miti. Akka ragaan kee kun ragaa gahaa rabbi biratti illee sii ta'u meseeji ergiif itti barreessi obboleettii tiyya afoonaa lillaahi je'in. Yoo fete si haa deebistu yoo fete calhaa jettu ati diliin sirraa buute. Hinaaffaa fi kijiba irratti duba gartee badii isiin qabdu mee dubbadhaahi. Awwalan duba gartee kuni ajandaa guddaadha. Kijibuun nama kaa'inuun akkas jettee gaafatee na fakkaata obsinaan baale. Nama ganuun duba gartee alaamaa munaafiqaati. Kijibuullee mallattoo munaafiqaati. Waan rabbiin akkaan jibbu. Nama ganu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa isa gaafata. Kijibuun dilii gurguddoo. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabrichi tokko isa biratti kijibaa ja'amee hin galmaa'u duuba. Inni san nama kijibaa ta'u malee. Namni namatti kijibu rabbi biratti kijibaa ja'amee galmaawa. Zen achi booda duuba gartee rabbiin abalu kijibaadha gurra nama hunda keessaa si naqa. Rabbi nama haa tiisu tun waan hedduu nama sodaachisaati. Allahu aalam. Sheekha yoon ani dhiifama gaafadhee namni san dhiifama naa godhuu dide hoo? Nama ati dhiifama gaafattee ni dhiifama sii godhuu dide rabbiin dhiifama isaaf hin godhu. Nama ati dhiifama gaafattee namni san dhiifama sii godhuu dide rabbiin dhiifama isaaf hin godhu. Kuni hadiisa nabii rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin akka jee nabiin akki jee alayhi salaatu wassalaam. Nama namaaf dhiifaman goone Rabbiilleen isaaf dhiifaman godhu. Who is he? Eenyu inni ka dhiifama namaaf maal ibsee ka inni dhiifama namaaf hin goone eenyu? Hay. Akkuma atuu badii itti hojjettee badii teessan beeytee dhiifama naa godhii jettee hin dheeyte. Akkasumatti beeki inninis ni badii ni hojjeta bar. Inninis badii ni hojjeta bar. Ilma namaati. Maleekaan taane ni hojjeta. Namni nyaatee dhugu badiirraa inuma abadan numan qulqullooyin. Namni waa liqimsu badiirraa inuma hin qulqullooyin. Innis gaafa badii hojjetu dhufa duba. Tanaaf gaafa fuula Rabbii dheeyxe akka Rabbiin badii tee siif irra dabru yoo feete namaaf irra dabri duba. Waliif irra dabru aadaa haa godhannu obboleen keenya. Ustaaza nama dhiiraa kan haala isaa ofirraa sodaatte yoon oodeen akkam jechu yoo dubbifte waan biraa jalaa waan biraati jala jira. Awalan duraan dursa duba gartee dhiiraa fi dhalaa wajji haasa'uu maaltu fideewu? Assalaamu alaikum alaikum assalaam dhumte zaaseet. Achi achitti duba gartee haasawa biraa maaltu fide duba? Namni yoo fira taate rahimummaa wal gaafata. Achi achi salaamtumaa jira. Assalaamu alaikum alaikum assalaam. Wanni biraa dhimmi duba gartee dirqama wajjin isin haaseessisu yoo jiraate maadaama haasawni isin haasoytan san haasawa haraam hin ta'in waan daangaa rabbii nama tarkaanfachiisu hin ta'in fakkeenyaaf akka nama gargaaruufaa waan kheyrii hojjechuufaa masjida ijaaruufaa waan adda addaa dalagaa gaarii jiraame waan akkas akkasii yoo ta'e dhimma hawaasaa fa'aa yoo ta'e homaa rakkoon qabu achi achitti duba gartee wannummaan dhiiraa wajji haasoytuuf takka illee nun jiru Allahu a'lam. Wallahi gaafii hedduu dhiyaachaa jira. Ani hangumaan arkuun inshaa Allah irraa deebisa. Yaa ilaahi la hawla wala quwwata illaa billah. Sheekha ani obboleessa kiyyaatiin rabbi walitti hin deebisiin jedheer isinis akkasuma itti akkami a'a koonii duuba gartee isin lachuu dilii gurguddoo keessa jirtan isin lachuu dilii gurguddoo keessa jirtan rahimummaa dhamur jirtan duuba obboleessa keetiin rabbi waliin hin deebisin atis tajattu isin lachuu wal muru jirtan nama rahimummaa mure rabbiin isa mura rahmata isaatirraa duuba Nama rahimummaa mure Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaatirraa isa mura. Kanaaf duba gartee wal dubbisa haraama. Obboleen garaa haadhaatii bee waliin oduun ka islaamaatu ka garaa haadhaatiin bahinu waliin oduun haraamaa jechaa jirra. Maal akkum yaa jamaa isaa akkamii yaaddan? Amiin amiin. Haati mana kiyyaa badii balleessiteeti dhiifama na gaafattee guyyaa sadii isii sirreessuudhaaf hin oodee wayii rakkoo qaba. Kunumaa rakkoon qabu guyyaa 3 bira waan hin kunnen. Nabiilleen sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti dubbatee kajee kan namni islaamaa obboleessa isaatiin ooduun haraam yoo irraa fi hin jirre guyyaa 3 guyyaa 3 ol namaan oduun haram maaliif wanni guyyaa 3 qabaniif namni kun aara qaba namni kun aara isaa kan guyyaa 1 fixatu jira ha sakandii fixatu jira ha 2 fixatu jira badiin fetee guyyaa 3 booda duba gartee namni aara isaanii fixata duba gartee namuma zamanaatii sheexaana ta'e malee kanaaf kun humaa rakkoon qabu guyyaa 3 bira immoo yoo kute haraama duba bultii bada. Ustaaza, waa'ee jaartii badduu irraa isa haasa'u heddummeessaa. Inshaa Allah, inshaa Allah. Waan haasa'uun hedduutu jira wallah. Ustaaza, nama haqa kiyya na dhoorkatee duba gartee bilbilaa sitti bilbilee haqa kiyya naa kannuu dide kana mee akkam godhaa? Yaa obboleettii tiyya, kuni duba gartee atiin kuni carraa lama keessa jirta. Takka immoo irra caalti, takka immoo godhuu ni dandeessa. Tarra caaltu san tami Rabbii jechaa nama san firraa dhiisteefi Rabbiilleen subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaamaa badiite hunda sii dhiisu. Lammee isaa ammoo fuula Rabbii gaafachuu dandeessa, kun mirga keetti duba. Lameen kana keessaa duba gartee hafeete filadhu, obboleettii tiyya. Alaa kulli haalin, Rabbiin yaada muraada keessa isin haa guutu. Saanti dhumattee jirti. Inshaallah kheyrii walitti nu haa deebisu inshaallah. Guyyaa biraa inshaallah gaaffii teessa walitti qabee deebisan gaan danda'utti. Ani har'aaf inshaallah asuma dhaabbanna. Galtooma inshaallah. Gama keessaatiin kaayaa, inshaallah waan danda'u isinii deebisa inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi.